warahmatullahi wabarakatuh. Nagartu fayyaa keessan yeroo jiraatanii bakka jirtanitti nageenya isiniif haa baay'atu isiniin jecha viidiyoo mucaan birmadhaa rakkoo keessa jira jedhu san irratti namoonni hedduun yaada gaarii si yaada hamas dabarsitanii jirtanii kan mucaan kun gargaaramuu qaba kan jedhus jira. Daa'imaan gabbaatee maa kadhattaa deemtee dalagattu warroonni akkas jettanii jirtan. Fakkeenyaaf nama warreen irraa dubbachuu barbaade namoonni daa'ima kana maaf akkana goota maaf rakkattee minaan jettanii warri yaada akkasii gootan ani naaf hin galu. Wallahi ilmi namaa gaaf tokko argata gaaf tokko qabaatadha. Wal lolullee jira wal jaalallee jira. Amma mucaan kun daa'ima ji'a 3 ji'a 4 qabaatee bakka dalagaa hin qabnetti yooma dalagaa qabaate namni daa'ima sana irraa qabu yoo hin jiraatin akkamitti deemee daa'ima kana aannan bitata. Viidiyoo sana irratti akka inni dubbatutti daa'ima kanaayyuu manatti dhiisee raffiseetiin aannan isaa bitee dhufaa jira. Haati gatti biraa deemti inni yooma dalagaa qabaate akkamitti dalagachuu danda'a. Gariin immoo biyyaayyuu gurgurtee daa'ima kee hin galfattu hin hiriyyatti hin himattu. Namni kun osoo hiriyyaa qabaate hiriyyaa gaarii nama isa gargaaru qabaate maal godhee ija namaa afoo dhaabata. Maal godhee rakkadhe maaloo na gargaaraa jira. Innaa ani yaada amma isin jettan namoonni tokko maaf gaafattee maqaa nu balleessite ijoollee wal taatanillee maqaa nu balleessitee sirriin jirtu warroonni jettan sun dubbatuun dura itti yaada dubbadha. Warri viidiyoo akkas jettanii gabbaatanii maaliif maqaa nu balleessitaa maaf kadhattaa midhaamina jettan asirratti baatee akka miidiyaadhaan isa qeexee hamilee isaa cabsu keessan dhayitee aboo maal taate maal si gargaara viidiyoo san kaasee nuti si gargaara wal gurmeessinee maan jenneen. Jireenya biyya Suudii san achillee jiraatu baanu ni hubannaa namoota irraa dhageenya. Dalagaan akka duraan hin jirtu. Yooma jiraatteyyuu mucaan kun akkamitti gabbayee dalagata. Warroonni biyyaa gurgurattee waan qabdu biyyaas fidattee daa'ima galfatte hoo biyyaan qabaatiin akkam ta'a. Namni kun rakkateeti. Silaayyuu hin gargaaru. Ani namoonni tokko bar kan na ajaa'ibu bar hin dubbanne amma callisaa akka viidiyoon kun deemu yaadu nama hedduu hin laala. Mucaan baay'ee garaana nyaateera godhu. Deemteen dalagattu maaliif daa'imaan kadhatta daa'ima kee akkasitti deeffadhu bakka akkanaatti deeffadhu warroonni jedhan viidiyoo akkasii argeera jechuudha. Atuuyyuu hin gargaartu qabaatteetu hin gargaartu osoo qabaatteeyyuu gargaaraan jirtu yoo cal'istee bira tarte hoo ati boru waan si mudatu ni beekta ilma namaati ni rakkatta ni qabaatta ni dhabda. Kanaafuu waan hamaa hin dubbatina. Isa dabalataati wanni tokko wanni an dabalataa waa'ee shamarran keenyatiif dhaamuu barbaadu akkasumas namoota dhiiratiif dhaamuu barbaadu namni bultii waliin ijaaratan Oromoon duraan ofitti haadha laalii intala fuudhu. Intala takka ka fuudhaniif gosa laalanii warra laalanii Oromoo isii laalanii ilmaaniif taati ardaa taati haadhaaf abbaa kiyyaa taati jedhanii fuudhan malee jaalala qofa fedhii qofaa hin fuudhan jechuudha. Fedhii algaa qofaaf dubartii hin fuudhan obboleetti. Atis yaa obboleetti ilma dhiiraa tokko fedhii qofaaf ittiin heerumte. Itti ilaaltee bultii keetiif ilmaan keetiif buruna horata kan horatu madaaltee heerumuu qabda malee fedhii gizee takkaatiif halkan takka hirriba takka 15 takka raftee biraa kaatuuf yookaan immoo quuftee si jibbisiistee ilma irratti gattee deemtuuf ittiin heerumin. Jaalalli bal'aa nama godhaa maali? Jaalalaa fi fedhii addaan hin hubanneessin amma akkanaa galuutti jechuudha. Jaalalaa fi fedhiin gargar. Fedhiin isinitti dhufee deemtanii walitti nikaa irra waliin hidhattanii yookaan nikaa waliin hidhattanii waliin raftanii jaarsaaf jaartii waliin jettan. Gaafa kaanii fedhiin keessaniin geeffattanii hajaa keessaniin baatanii dhiiftanii biraa deemna. Kuni fedhiidha malee jaalalaa miti. Namni jaalala qabu jechuudha ilmoo ofii gatee biraan deemu. Haasawni fuudhee kararraa namaan maqa. Isaan jechuu barbaadu nama warra isii beektan haadhaaf abbaa isii beektan gosa isii beektan fuudhaa yoo fuutan akkanumaan wal jaalatanii sanillee tama bira geettamna torbaaniin jaartitii hin jedhinaani. Rahmata waliin qabu namni waliin beekne namni wal beeku hoo yoo si jibbiti gosa kee saalfatti haadhaaf abbaa kee saalfatti warra ofii saalfatti ardaa kee saalfatti garaa walitti hin jabaatu namni wal beeku. Bar Oromoon laaltee waa jetti durbittiin mi'oofti jamaami walillee loltu nama firaa yooyin immoo nama beektu jechuudha. Hiddi namaa wal keessa nama beektu tokko
walii quuxoofta. Yooma jaalalli illee dhume nama ofirratti ilaalta. Innaa kun sirriitti waan isin ilaaluu barbaachisu waan isin sirriitti ilaaluu barbaachisu keessaa isa tokko jecha. Fedhii keessan qofa laaltaniituma nikaana hidhii jettanii bilbilina. Yookaan nikaa waliin hidhattanii akkanumaan barsa jaarsaaf jaartii waliin jettan. Gaaf kaanii fedhii keessan ni dhumata. Gaaf kaanii ilmoo walirratti gattanii deemtan. Gaaf tokko dhiiratu surree fannisee fi biraa deema. Gaaf tokko isitu daa'ima dhalee biraa deema. Maal jechuudha garuu? Jarana itti yaada bal'isaa yaada. Bultiin waan guddaadha. Bultii jechuun ilaalaal bu'aa bayii hedduu qabda. Namni ati jaalattu kun gaaf tokko akka ati yaadde sanitti akka gaaf duraa ati yaadde sanitti sii ta'uu dhabuu danda'a. Kana hunda hubadhuuti dhaqi yoo dhaqxe jechuudha. Gaaf san maaltu si sakaala ilma keetu si sakaala. Ardaa san laaltu warra isan laaltu. Kana hunda walii obsanii jireenya walii oofatan malee namni haga ammaa bultii waliin ijaaratee ilmaan horee fakkeenyaaf abboonni kee wal jaalalli bara akkuma duraa sanitti hin jiru. Haadhaaf abboota keessan bira amma waliin jiranii moggaa minaamin akkas jaalalli bara hir'ataatuma deemaa dabalaatuma deemaa yeroo tokko bu'aa yeroo tokko dabalaa yeroo bu'ee sanillee waan laalan qaban gara nyaattummaa wayii yookaan ilmoo ofii laalan yookaan addaa san laalan irra walii dabraati malee akkuma isin amma har'a dhaltee buru biraa deemtu. Har'a jibbitee surree fanniftee fi biraa deemtu kanaaniti sirriitti xiinxallaatiin bultii keessatti waa hedduu isin barbaachisa hubannoo isin barbaachisa yaafe. Anamma kan isin gorsu jechuun jaalalli maalidha warra jettan kun yoo fuuta intala bultiif hajamta yoo taate jechuudha. Isii qofa laalina warra isii ilaala. Ardaa isii ilaala eessaa akka dhufte abbeerota abbaa isii. Atillee akkasuma obboleetti namatti heerumtu tokko surree isaa qofa firiisii isaa qofa laalee bashii. Boru si gatee si biraa deema. Tuunillee kun akkama si goote ilma sirratti gattee biraa deema. Intala gara nyaattummaa yookiin immoo warra walii beekan osoo taate warra ofii saniifuu saalfatti ilmoo kanallee gatteen deemte jechuudha. Waan waliin beeyne fi fedhii bichatu walitti isin fidee na fakkaata jechuudha. Hammamillee wal loluu namni gara akkanatti walitti jabaatee jiisaa walitti fira. Haati kan dhageenye ilmoo ofii fudhattee ni baddi malee ilma jiisaa namarratti gatteen baddu. Kanaafuu warroonni yaada babbadaa akkasii keettanillee mucaan haa gargaaramuu gargaaraan rakkatuun duruu jira sanuu jiru biyya ormaatitti. Kan nama hin qabne ka obboleessi bira hin jirre ka haati bira hin jirre haadha ofiititti dhiifattee biraa deemtee dalagattee ilma kee nyaachisuu dandeessa. Jireenya biyya Suudii kama beenu sana jireenya biyya ormaa rabbiin nurraa haa jijjiiru rabbiin nagayaan biyya keenyatti nama gargaaru aadaa hunda keenya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaada badaa lafa kaa'urra dhiiftanii calliftanii bira turuu isinii wayya jedha. Assalamu alaikum.